Daawwattootaaf dhaggeeffattoota televezyiinii Mo'aa akkasumas immoo sagantaa kadhataa guyyaa 40 kan hordofaa jirtan gidduu kanaa barnoota raajota 16 macaafa qulqulluurraa ilaalaa jirra. Har'a immoo Amoosiin ilaalla. Hamma ammaatti Isaayyaas, Ermiyaas, Hisqeel, Daani'eel, Hosee, Iyyu'eelin ilaalleerra. Har'a immoo isa torbaffaa raajii isa torbaffaa Amoosiin ilaalla. Waaqayyo karaa raajota kanaa akka inni nutti dubbataa jiru abdii kooti. Ergaa gurguddaa akka inni nuuf fidaa jiru abdii kooti. Amantaa kooti. Raajota kanarraa baay'ee barataa jirra. Raajonni kun har'as ayyaanni raajummaa isaanirra jiru. Ergaan raajummaa, dhaamsi raajummaa isaanirra jiru. Baay'ee ho'aa, cimaa, dibata jiraataa inni isaan keessaan dubbate har'as immoo isaanuma keessaan dubbataa jira. Kanaaf bara kana keessaa jireenya keenya keessatti yoo garaa keenya bannee hafuura keenya qopheeffanneetti dhiyaanne raajonni hafuura qulqulluudhaan guutamanii dubbatan kun har'as gara jireenya keenyaatti ergaa fiduun, dhaamsa fiduun akkasumas immoo dubbii waaqayyoo dhangalaasuun kanuma isaan itti jiran waan ta'eef akka itti dhiyaannuun adaraa isiniin jedha. Waaqayyoo nutti dubbataa jira karaa raajota kana. Ergaa gurguddaa nuuf fidaa jira. Amma immoo waa'ee jireenya Amoos irraa ilaalla. Egaa kadhannaan keenya guyyaa 40 xumuramuudhaaf walakkaa borgeenya guyyaa 20ffaan keenya borii har'a guyyaa 19ffaarra jirra. Baay'ee waaqayyo humna gurguddaadhaan nu geggeessaa jira. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Waaqayyo hojii isaa hojjetaa jira. Waaqayyo waan cabsu cabsaa, waan haaressu haaressaa, waan dhaabu dhaabaa, waan jijjiiru jijjiiraa adeemaa jira. Maqaan waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Waaqni keenya humna qabeessa, jiraataa bara baraa, ayyaana qabeessa isa ta'edha. Maqaan waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf egaa har'aa jireenya Amoos irraa kan nu ilaallu dubbiin waaqayyo Amoos irratti nutti dhangala'e karaa Amoos waaqayyo nutti dubbate kun ammayyuu nu gidduutti nurratti jireenya keenya irratti jiraataa ta'uusaa ilaalla. Egaa Amoos maal jedhe bara sana? Maal jedhee dubbate? Har'a immoo haala nuyi keessa jirru, jireenya nuyi keessa jirru kana keessatti waaqayyo maal jedha karaa Amoos har'a galgala? Attamittiin ergaa nuuf fida laata? Ergaa har'a ganamaatii waa'ee Amoosiin kadhataa, raajaa, dubbataa, faarfataa, galateeffataa oolle nuyi kadhannaa keenya keessatti. Kanaaf anarra immoo gara keessanitti fidaa bakka jirtanitti ayyaanni waaqayyoo ergaa kanaan gara keessan akka inni dhufu abdii kooti. Amoos jechuun hiikaan maqaa isaatii ba'aa jechuudha. Bardan. Ba'aa jechuudha. Jireenya isaa keessatti nama ba'aa gurguddaa baatedha. Amoos seenaa jireenya isaatii yoo ilaalle Amoos hidda dhaloonni isaa raajota keessaa yookiin immoo luboota keessaa kan dhufe miti akka warra kaanii. Garuu jireenya Amoos yoo ilaalle jireenyi isaa kan inni dhufe kun dubbii Amoos inni warra mandara Teqoo'aa keessatti hoolota horsiisan keessaa tokko ture. Dubbatedha. Kun egaa kan inni dubbatedha. Maa inni hojiinsaa namoota horii horsiisan, hoolota horsiisanii horsiisee bulaadha. Jireenya isaa keessatti. Kana duwwaa immoo miti waa'ee mataa isaatii yeroo dubbatu Amoos boqonnaa 7 irratti waa'ee mataa isaatii akkas jedheetu ibsa. Baay'ee natti tola akkaataa inni itti ibsu lakkoofsa 14. Amoos boqonnaa 1 lakkoofsa 14 irratti Amoos immoo deebisee Amaasiyaasiin ani horii nan horsiisa, harbuu dhaabee nan guddisa malee hojiin koo raajii dubbachuu miti, sanyiin koos raajii hin dubbanne. Waaqayyo garuu horii ani tiksu biraa na fuudhee dhaqee saba koo Israa'elitti raajii dubbadhu naan jedheedha. Qotee bulaadha namichi kun. Kanaaf har'aa utuman baay'een deemin ergaa kootiin hojiin keenya waanuma fedheyyuu yoo ta'e qotee bulaas, poolisiis, loltuus, hakiimiis, barsiisaas, anaatsiis, gimbanyaas, dooktoriis, profeesariis ta'uu dandeenya, naggaadees ta'uu dandeenya. Abbaa fedheyyuu hin waama waaqayyo. Tajaajila isaa keessatti galchuu danda'a, waamuu danda'a waaqayyo. Looyeroota waameera. Phaawulos fa'a, dooktaroota waameera. Luqaas fa'a. Tikseedhaaf faarfattoota waameera. Daawit fa'a. Loltoota keessaas waammatee ofitti dabaleera. Qotee bulaas waamee raajii godheera. Eelsaa fa'a.
qurxummii qabduus waameera Phexros faa warra qaraxxuus waameera warra faayinaansii hojjetan Maatiyos faa warra dirree bosonaa keessa immoo lixanii meeshaa hidhatanii waraanan immoo Simoon faas waameera. Waaqayyo eenyuun iyyuu dhiisu. Eenyuuf iyyuu Waaqayyo iddoo qaba. Manni Waaqayyo balballi isaa teessoon isaa dinqisiisaadha. Namoota hundumaatii fi iddoo kan qabudha. Kanaaf iddoo kana irratti kan nuyi ilaallu Amoos nama dirree tikfatee bulaadhaa fi horsiisee bulaa qotee bulaa keessaa nama waamamee dhufedha. Isa kana ilaallaga. Amoos kan inni tajaajilaa ture bara mootummaan Israa'el iddoo lamatti cabee jirudha. Bara mootummaan Israa'el iddoo lamatti cabee jiru sana keessa nama dubbatedha. Amma gaa waa'ee raajii kanaa yeroo ilaallu dubbii cimaa tokkoon akka nuyi jalqabnu barbaada. Innis immoo macaafa Amoos boqonnaa 3 lakkoofsa 7 kaasee hamma 8tti kan jiru. Akkas jedha. Waaqayyo gooftaan murtoo isaa isa dhokatee jiru hojjetoota isaa warra raajotaatti ituu hin mul'isin tokkollee hojiirran oolchu. Bara kana Waaqayyo maaliif karaa raajotaa nutti dubbata? Utuu raajotatti mul'isin, utuu karaa raajotaan dubbatin Waaqayyo waan garaa isaatii qabu utuu saba isaan beeksisin, utuu saba isaan akeekkachiisin, utuu saba isaan dadammaqsin hojiitti hin jijjiiru Waaqayyo. Kanaaf har'a maal godhaa jira? Nu dammaqsaa jira. Nutti beeksisaa jira. Waan dhufuuf adeemu, waan har'a ta'aa jiru, waan eger bor ta'u, waan kana booddee seenaa keenya keessatti, lafa keenya irratti, jireenya keenya irratti ta'u, addunyaa kana irratti ta'u Waaqayyo raajii isaatiin, ergamoota isaatiin, dubbii isaatiin duraan dursee nu beeksisaa jira. Nutti dhaammataa jira Waaqayyo. Maqaan isaa haa eebbifamu. Dhaamsa isaa kana keessatti leencii in aadaa. Egaa eenyuree kan hin sodaanne. Waaqayyo gooftaan hin dubbachiisa. Egaa eenyuree raajii kan hin dubbannedha. Gaafa Waaqayyo dubbachiisu qotee bulaanis hin dubbata. Gaafa Waaqayyo dubbachiisu horsiisee bulaanis hin dubbata. Gaafa Waaqayyo dubbachiisu profeesariinis hin dubbata. Gaafa Waaqayyo dubbachiisu doktoriinis hin dubbata. Eenyuree kan hin dubbannedha. Iddoo kanarratti Waaqayyotu dubbachiisaa jira. Har'a kan anaan na dubbachiisu Waaqayyo. Boqochuu, aara galfachuu, vakeeshinii fudhachuu, rafuu, macaafa dubbisuu, nyaachuu, dhuguu hin danda'ama. Garuu yeroo waamichi Waaqayyo ba'aan biyyaa quuqamni jireenya ilmoo namaa keessa keenyatti nutti dhaga'amu calluma inni ciisuu hin dandeenyu. Raajotatu ka'e. Isaayyaasii kaasee hamma Milkiyaasitti raajonni 16 kun ka'anii Israa'elittis hin dubbatu, mootota olloota isaanittis hin dubbatu, firattis hin dubbatu, diinattis hin dubbatu, uumamattis hin dubbatu, uumaattis hin dubbatu. Dubbiin afaan isaanii keessaa ba'u toora addunyaa kana keessatti wal madaallii haala jireenya namootaa keessa jiru kan tottolchu ta'etu argina. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ha dubbatu Waaqayyo. Ha dubbatu, ha hojjetu, ha raaju Waaqayyo. Gaafa Waaqayyo dubbatu maalii wajjin wal fakkeessa? Leenca barooduu wajjin wal fakkeessa. Gaafachi leenci barooduu eewu kan hin sodaannedha. Leenci meeshaa inni itti lafa kana raasuu fi bineeyyii lafa kana keessaa sodaachisu keessaa tokko sagalee isaati. Gaafa achi afaan isaa lafa kanatti qadaadee asii ol qabeetu takkaa bookkisu caakkaa kana raasa. Maal gochuudhaaf? Warra caakkaa keessa dhokote boroof haa ta'u, quruphee haa ta'u, bosonuu haa ta'u, booyyee haa ta'u, farda haa ta'u, harree haa ta'u, waan kana keessa dhokatee jirutu rifatee achi gadi fiiga. Yeroo sana gaa fiigee dhaqee qabata. Dubbiin Waaqayyoo waan dhokatee hidhamee jiru, eebba dhokatee jiru, eebba nu jalaa qabamee jiru, jireenya nu jalaa qabamee jiru, sagalee isaatiin sochooseetu raasee hiika ga'a. Ani jedha sanyii raajotaa keessaan dhufne akka lubaattis hin leenjifamne raajii dubbadhees hin beekuan. Ani qotee bulaadha. Qotee bulaadha. Qoteen bulaa kan biraa immoo hoolaan horsiisaa kana keessaati na waame jedhee Waaqayyo. Har'a maal hojjetaa jirtaa? Si waamaa jira Waaqayyo. Mee kottuu sagalee koo dubbadhuudha. Mee kottuu raajii naa dubbadhuudha.
mee kottu ergaa naa dubbadhu, mee kottu saba koo naa barsiisi jedha. Har'a hojjetoonni Waaqayyoo qallataniiru, nu barbaachisa, nama baay'ee nu barbaachisa. Namoota wangeela baatanii gaaratti ol ba'an, bosonatti adeeman, baraa keessa adeeman, qaama saba keenyaa wangeela dhageenya biraan ga'an, lafa wangeellitti lallabamnetti warra wangeela lallaban naa ka'aa jedha. Naggaadeen, qotee bulaan, barsiisaan, barataan, horsiisee bulaan kun hundumtu naafa ka'uudha ergaa Waaqayyoo. Amma gaa bara Amoos tajaajila kana tajaajilaa ture, Israa'el iddoo lamatti gargar caccabdee turte. The divided kingdom. Israa'eliin kan gargar caccabsee maalinni laafinaaf dadhabbii hoggantoota Israa'el keessa turanidha. Hoggantoota Israa'el kanaa yoo fudhannee ilaalle tokkummaan Israa'el akka sibiilaa kan inni cimee bara mooticha Daawitii fi Salamoon ture. Tokkummaa jabaa qabu turan. Rakkina adda addaa qabu, keessotti rakkina adda addaa qabu. Garuu haa ta'u iyyuu malee tokkummaa cimaa qabu turan. Garuu mootummaan Salamoon erga darbee booddee ilmaan Salamoon gidduutti keessumaa Rooba'amii fi Iyyoorba'am gidduutti haala rakkisaatu ta'e. Keessumaa Rooba'am dargaggummaatti kan mo'edha. Sabni dhufanii maaloo ba'aan nutti ulfaate, irree keen nutti ulfaate, gibira keen nutti ulfaate, seera keen nutti ulfaate, maaloo nuu salphisi jedhaniitu itti iyyinaan jaarsoliidhaan mari'ate, dargaggootaanis mari'ate. Jaarsoliin saba kana jedhani akka garbichaatti yoo tajaajilte jedhani bara kee hundumaa akka garbichaatti si tajaajilaa jedhani. Kanaaf salphisiif, hin cinqin, hin rakkisin, hin boossisin, hin gidirsin, hin yaaddessin, hin cunqursin ittiin jedhan. Waawee dideen ni garu. Dargaggoota wajjin dhaqee mari'ate. Abbaan koo alangaadhaan isin garafe, ani immoo giintiidhaan isin garafa jedhe. Irree koon isin irratti cimsa, ciqilee koon isin irratti gajjabeessa, dudda keessanan cabsa jedhe. Kanarratti gaa mootummaan isaa gargar caccabe, inni salphinaan du'e gaa. Mootummaan inni kaabaa harka Iyyoorba'am bu'e. Iyyoorba'am kuni jeneraala waraanaati, waraanan gashuu. Mootota naannoo sana jiran hundumaa rukutee isa kaan saamee, isa kaan jissee badhaadhummaa guddaan dhufee Israa'elitti dhangala'eera. Sooromanii qabeenya amma funyaanitti warqee, meetii, horii, nyaata, dhadhaa, wayinii, dhugaatii biyyicha keessa guuteera. He generated a great deal of wealth. Rakkinni ilmoo namaa gaafa Waaqayyo qabeenya baay'ee isaa kennu Waaqayyoon irraanfachuudha, Waaqayyoon dagachuudha, Waaqayyo irratti dudda gata, miila isaa Waaqatti asii ol fudhata, Waaqayyoon tuffata, Waaqayyoon sodaachuu dhiisa, Waaqayyoof ulfina kennuu dadhaba. Hiyyeeyyii gidduu isaa jiran tuffata, cunqursaa facuuccaaf fida, cubbuu gurguddaatu dhufa. Irra darbeeyyuu maal godhan? Waaqa tolfamaa biyya keessa guutan. Waaqa tolfamaa hojii adda addaatiif, hortee ijoollee godhachuudhaaf, saalqunnamtiidhaaf, akkasumas immoo ijoollee horuudhaaf waaqa Asheeraa jedhamu fidan. Dirree waraanaa gaafa dhaqaniif waaqa Anaat jedhamu fidan. Qilleensa kana to'atanii ikoonomii isaanii, qonnaa isaanii, qilleensa isaanii, bishaan isaanii, bokkaa isaanii fooyyeffachuudhaaf waaqa Ba'aal jedhamu fidan. Beetelitti, Gelgelaatti, iddoo adda addaatti waaqa warqee irraa tottolchaniitu fidaniitu akkas jedhan. Ilaa kunootti waaqni kee biyya Misir keessaa si baase isa kanaaf sagadi jedhanii. Amoos kanarratti gaa kan inni gaddee ergaa gurguddaa itti dubbatu. Ergaa Amoos dubbatu inni gurguddaani waan sadii. Inni jalqabaa boqonnaa 1-2 kan jiru bal'iseetu jalqaba, international prophecy dha. Bal'iseetu jalqaba,
mootota gurguddaa kan akka Edoomiyaas fa'a, Gaazaa, Filisxeem, Edoom, Damaasqoo, Sooriyaa, Eden naannoo kana kan jiran mootota gurguddaa kanatti erga raajii gurguddaatti dubbate isin dhaawaqe, isin adaba, isin cabsa. Ergattiin jedhee booddee Israa'elitti deebi'ee dhufeetu Israa'eliin ifa taga. Yaa Israa'el yaa saba Waaqayyoodha. Sirraan dubbii qabaadha. Dubbii ani sirraa qabu inni gurguddaan jedheetu Israa'el boqonnaa 2 achi boqonnaa 2 irratti dubbata. Boqonnaa 2 lakkoofsa 7 irratti akkasittiin jedha Israa'eliin. Isaanoo mataa warra dadhaboo awwaara keessatti lafatti dhidhiitanii warra gadi qabamuus karaarraa hin daddarbatu maqaa koo isa qulqulluu xureessuudhaaf ilmis abbaanis dubartii ejjituu tokko bira hin ga'u xuraa'ummaa gurguddaa keessatti galan jedha. Inni jalqabaa garuu rakkinni isaanii mataa warra dadhaboo awwaara keessatti lafa hin dhidhiitu jedha. Hiyyeessota, ijoollee hiyyeessaa, hiyyeessa cunqursu jechuusaati. Boqonnaa 2 lakkoofsa 6 irratti Waaqayyo akka jedhu jedha. Warri Israa'el irra daddarba isaanii keessaa waan deddeebi'aniif adabbiin akka irra hin deebineef ani hin godhu. Isaanoo nama qajeelaa miti. Nama dadhabaa immoo yookiin immoo hiyyeessa gatii qobee baaqee cimdii tokkoof jedhanii hin gurguru jedha. Nama gurguru jedha. Horiidhaaf jedhanii nama gurguru jedha. Buddeenaaf jedhanii nama gurguru jedha. Lubbuu namaa baasu jedha. Lubbuu namaa ajjeesu jedha. Lubbuu namaa gurguru jedha. Buddeeniif jedhanii badeera seenaan, badeera rakkinni jedhee kan Amoos qonnaa dhiisee, horii dhiisee, horsiisee bulaa dhiisee, Yihuudaadhaa ba'ee, Takoo'aa keessaa ba'ee, dhaqee Beetlihemitti kan inni kana lallabuu fi biyya badeedhe. Nama badeedhe. Mirgatu sarbame, jireenya namootaatu tuffatame, ilmoo namootaatu horiidhaaf jedhee gurgurameedha. Kana booddee gaaffii tokko gaafataan Waaqayyo. Lakkoofsa 10 kaase. Lafa warra Amoorotaa kan keessan akka godhattaniif anatu biyya Gibxii ol isin baase. Lafa onaa keessaa waggaa 40 isin geggeesse. Ilmaan keessan keessaa raajota, dargaggoota keessan keessaas warra addaan baafamaniif Naaziroota jedhaman beekaman nan kaase. Kun dhuguma akkas mitiire yaa warra Israa'el. Kanas ana Waaqayyo keessantu isin gaafataa jedhe. Maal jedheen? Isin ofii keessanii cunqurfamoon turre, rakkatoon turre, hiyyeeyyiin turre, garbootan turre. Fara'oon hammam isin cinqe. Xuubii hojjedhaa. Cidiin kan keessan jirre, kan gogu. Xuubii dhuma fidaa jedha. Xuubii hojjedhaa jedha. Hin quufu kaapitaalistiidha. Gombisaa ijaara ittiin kan midhaanni keessa tuulamu. Hojjedhaa jedhee isaan cinqaa oola. Rakkinaaf gidiraa kana keessaa jiru turan. Maal akkamittiin dagattan jaalala koo? Maal akkamittiin dagattan gargaarsa koo? Sana hundumaa dhiiftanii isin garuu har'a abbaa irree fi warra nama hiraarsitan taatanii, hin quuftanii, hin balleessitanii jedheetutti dubbata. Erga kana jedhee booddee Israa'eliin waan gurguddaa itti dubbata gaa boqonnaa 3 kaasee hamma boqonnaa 6tti. Ergaa gurguddaa 2. Ergaa gurguddaa 2. Innis immoo ani ergan isin filee booddeedha. Boqonnaa 3 lakkoofsa 3 kaase. Ani ergan isin filee booddee namoonni 2 walitti dhufanii utuu waliif hin galin walii wajjiniin dhimma tokkoof adeemuure. Leencii yoo wal qabachuuf utaale malee caakkaa keessaa addaaf of dhageessisaare. Leenci saafelli yoo waan hin qabanne ta'e mannee keessaa sagalee isaa hin dhageessisaare. Waa malee waan ta'u namni 2 walitti dhufanii walii wajjiniitu waliin galin akkamittiin walii wajjiniin dhimma tokkoof deemuu danda'u? Kottaa walii gallaa, kottaa walitti dubbannaa'edha. Har'a Waaqayyo maal barbaada? Irra deddeebi'ee kottaa walitti dubbannaa. Kottaa walii gallaa.
kottaa walii galla. Anis rakkina keessan isinitti himaa, isinis rakkina keessan natti himattu. Walii qulqulleessinaa kottaa. Sabni Waaqaa wajjin waliin galle, dhaloonni Waaqaa wajjin waliin galle, dhaloonni waliisaa wajjin waliin galle, kan walitti hin ijaaramne fagoo ga'uu hin danda'u. Kottaa gattaa'aa tasgabbaa'aa qabbaneeffadhaatii yaada gabii qabuun kottaati teenyee hin dubbannaa jedha. Hin dubbanna jedha. Gaafa isaan dhaggeeffachuu dhufan akkasittiin jedhaga. Rakkinni isin qabdan inni jalqabaa bifa waaqeffannaa, bifa namoota waaqayyoon beeku, amantaa qabdu malee waaqan qabdan ittiin jedhe. You have religion but not God. You have religion but no relationship. Hin qabdan ittiin jedhe. Aarsaa keessanan jibbeedhe, faarsaa keessanan jibbeedhe, sirbanatti fakkaateedhe. Kanaaf falli jiru boqonnaa 5 irratti sirbanatti fakkaateedhe. Boqonnaa 5 lakkoofsa 21 kaasee akkasittiin jedha. Waaqayyo ani ayyaaneffachuu keessan nan jibbe, waa'ee isaas nan dhiise, walga'ii keessanis anatti hin ajaaye. Qalma gubamuuf kennaa midhaanii anaaf yoo dhiyeessitan iyyuu anatti hin gammadu. Horii coccoomoo qalma galaafataa dhiyeessitanis ani hin ilaalu. Iyya faarfannaa keessanii anarraa fageessaa, sagalee maseenqoo keessanii ani dhaga'uu hin barbaadu. Qooda kanaa bulchii qajeelaan qooda kanaa waan hin barbaadu, waan kan biraan qabaan na dhiisaa. Bara kanaa ofa ilaallu waldaan kiristiyaanaa iddoo baay'eetti cufame. Namoonni mana isaanii taa'aa jiru. Maal jedha Waaqayyo waa'ee waaqeffannaa koo? Maal jedha waa'ee tajaajila koo? Maal jedha waa'ee amantii koo? Maal jedha waa'ee mana koo? Maal jedha waa'ee jireenya koo? Maal jedha waa'ee hir'uu koo? Maal jedha waa'ee dadhabbii koo? Isa kana ilaaluutu nurra jira jireenya keenya keessatti. Jireenya keenya keessatti isa kana ilaaluu nurra jira. Kana amannaa'edha. Jecha isaa isa beekamaa dubbata. Amoos boqonnaa 5 lakkoofsa 24. Qooda kanaa bulchiinsi qajeelaan akka bishaanii, qajeelummaanis akka lagaa yeroo hundumaa yaa'utti haa burquudha. Haqni haa yaa'u, bulchiinsi gaariin haa yaa'u, dhugaan haa yaa'u, qajeelummaan haa yaa'u, akka bishaanii biyya keessaa dhangala'uudha. An kanan barbaadu isa kanadha. Waan qabatamaa, waan ummata jijjiiru, waan dhaloota jijjiiru, waan biyya jijjiiru, waan dhaloota aara galfachiisu, waan dargaggoota manatti dachaasu, eebba lafa kanarraan barbaada jedha Waaqayyo. Qajeelummaan haa dhangala'uudha. Haqa waaqarraa lafa kanarraa haa dhangala'u akka bishaaniidha. Qulqullummaan lafa kanarraa, gaarummaan eebbi Waaqayyo lafa kanarratti haa dhangala'uudha. Sadaqaan kun hariiroo namni Waaqaaf Waaqayyo gidduutti, namaaf nama gidduu jirutti haa qajeeludha. Ilmoon namaa haa araaramu, walqixxummaadhaan waliin haa bulu, jaalalaan walii wajjiniin haa adeemu, nagaadhaan walii wajjiniin haa jiraatu, kabaja waliif haa kennu, ulfina waliif haa kennu, dhugaa walitti haa dubbatu. Kaaboodiin Waaqayyo, eebbi Waaqayyo, araarri Waaqayyo isarra haa buufatu. Walqixxummaa gaarii ta'e equitable relationship. Inni kun namootaaf haa jiraatu. Namoonni hammam garaagarummaa yoo qabaatan iyyuu sooressi haa jiraatu, hiyyeessa jiraatu, isa irraanfadhaa. Namni nama. Qomoon kana qomoo sana irraanfadhaa. Namni nama. Ilmoo namaa jaalala tokkoon, ija tokkoon, kabaja tokkoon, deeggarsa tokkoon, dhugaa tokkoon, qajeelummaa tokkoon yoo ilaaltan isan barbaadaa jedha Waaqayyo. Qabatamaa jireenya namaa gargaaru, qabatamaatti jireenya namaa jijjiiru. Wangeelli Yesuus Kiristoos yeroo biyya keenya dhufe qabatamaatti jireenya namaa jijjiire. Qabatamaatti jireenyi namaa hin jijjiirame. Barnoota dhufe, fayyaatu dhufe, dinagdee namaatu dhufe. Namootatu beektota ta'e yuunivarsiitiitti namme, ilmoon namaa mana barnootaatti namme. Nama nu godhe wangeelli.
barakana keessa isan barbaada jedha Waaqayyo. Wangeela isa hawaasa jijjiiru. Wangeela isa dhaloota jijjiiru. Beektota burqisiisu. Mana barumsaa ijaaru. Bishaan baasu. Mana qorichaa ijaaru. Qonnaa barsiisu. Dhugaadhaaf falmu. Hiyyeessa gargaaru. Isa baqate kan biyyatti deebisu. Isa hidhame kan gaafatuuf kan hiiksisu. Mirga ilmoo namaatiif kan falmatu. Araarammoo kan fidu. Nagaa kan fidu. Hawaasa kan tasgabbeessu. Dhaloota kan ijaaru. Dhaloota abbaa mul'ataa kan qabu. Amantaa akkasii, lallaba akkasii, tajaajila akkasiin barbaada'an jedha Waaqayyo. Isa kan biraa fudhaa badaan irraan barbaadu ani sirban barbaadu jedha. Waan jireenya namaa hin jijjiirre, waan ilmoo namaatiif kabajan finne, waan seenaa namaa hin jijjiirre ani hin barbaadu jedha. Na ilaalaa, na dhaga'aa, ergaan Waaqayyoo isa kana. Boqonnaan inni ittaanu akka kanaan duraatti. Akka kanaan duraatti. Waldaa kiristiyaanaa jechuun iddoo shibshabaaf cibcabaa duwwaa miti. Shibshabaaf cibcabaan jira. Dubbiinsaa garuu dubbii shibshabaaf cibcabaa miti. Dubbiinsaa dubbii jijjiirama ilmoo namaati. Lafa seexanni nama keessaa ba'u, lafa dhukkubsataan fayyu, lafa wallaalaan itti baratu, lafa nabdii kutateetti abdii argatu, lafa gaa'illi namaa fayyu, lafa dargaggeessitti abbaa mul'ataa ta'u, lafa wallaalaan itti baratu, lafa dadhabaan itti jabaatu, lafa doofaan itti dammaqu, lafa hacuucamaan itti bilisoomu, lafa hidhamaan itti aara galfatu. Gaaddisa ilmoo namaa akkanaa taatuun barbaada. Waldaa akkasiin barbaada jedha Waaqayyo. Tajaajila akkasiin barbaada jedha. Concretely jireenya namaa kan jijjiiru. Inni lammaffaanii maalan barbaada jedha? Waaqa tolfamaa of gidduudhaa buqqisaa gataa jedha. Waaqa tolfamaa hedduutu ture Israa'el keessa. Har'a waaqa tolfamaa kan nuti ta'e waan baay'eetu jira. Waaqa tolfamaa kan nuti ta'e sun hundumtuu buqqa'utu jira. Waaqni keenya Waaqayyo. Kan nuyi jiraannu Waaqayyoof. Kan nuyi hojjennu Waaqayyoof. Kan nuyi baanu Waaqayyoof. Kan nuyi gallu Waaqayyoof. Yoo duunes kan nuyi duunu Waaqayyoof. Kaayyoon jireenya keenya Waaqayyoon tajaajiluudha. Kaayyoon mul'ata keenya. Itti galli adeemti keenya kallattiin jireenya keenya dubbii Waaqayyoo keessatti Waaqayyoon tajaajiluudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf yeroo akkasii kana keessatti baay'ee kan isin dinqu. Biyya keessan keessatti cunqursaa, hacuuccaa, boo'icha, dhukkuba, hiyyuma, gadadoo kan fide isa jedha Amoos. Sababii waaqa tolfamaa sana waaqeffattaniif. Waaqota Ba'aal, waaqota Asheeraa, waaqota Anaat, waaqota Beetalitti ijaaraman, waaqota Gelgelaa keessa dhaabatan, waaqota Edoom, waaqota Gaazaa, waaqota Edoomiyaas, waaqota Amoon, waaqota Mo'aab, waaqota jarreen kanaa funaantanii fiddanii, warqee baqsitanii, jabbii ijaartanii, kan biyya gabrummaatii na baase kana jettanii waan waaqeffattaniif, kanaaf jireenyi keessan hiraarfama jedhe. Bakka wangeelli Yesus Kiristoos jiru. Humna jira, manatu jira, beekumsatu jira, injifannootu jira, bilisummaatu jira, badhaadhummaatu jira, nagaatu jira, eebbatu jira. Lafa wangeelli Yesus Kiristoos itti lallabame kanatu jira. Lafa keenyarra xibaartota warra moora dubbisan, warra ekeraa waaman, warra waaqa tolfamaa waaqeffatan, warra jawwee sooran, warra bofa baatan, warra moora dubbatan, warra moortuu ta'an, warra toshattuu ta'an, warra Luusifariif sagadan, warra seexanaaf jilbeenfatan, warra Waaqayyoon tuffatan, warra sirbaaf ejjatti galagalan, warra quufaaf machii keessa jiraatan, cubbuudhaan warra Waaqayyo irraa deebi'an, dukkana keessa warra jiraatan, warri kun achi bilisoomutu irra jira. Innis immoo kan isaan bilisoomsu wangeela Yesus Kiristoos jedha. Wangeelli Yesus Kiristoos gaafa dhufu dukkana seexanaa isa namni keessaa nama hin baasne keessaa nama baasa. Sana booddee namni hidhamuu hin danda'u, namni takaalamuu hin danda'u, namni dhaabamuu hin danda'u, namni moo'amuu hin danda'u Yesuusin qabate.
Iyesuusin qabatee namni moo'amuuf dhaabachuu hin danda'u. Waaqa tolfamaa sana yoo waaqeffattan lafti keessan hin burjaajaa'edha. Ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos yoo waaqeffattan isinis lafti keessanis seenaan keessanis jireenyi keessanis dinagdeen keessanis dhaloonni keessanis hin fayyaa hin eebbifamaadha dubbiin Waaqayyo. Amoos ergaansaa kana. Amoos ergaansaa kana. Kanaaf maaliree falli keessan akkasittiin jedha. Falli keessan achuma boqonnaa 5 lakkoofsa 4 irra lakkoofsa 4:14 irra jira. Waaqayyo warra biyya Israa'eliin akkas jedhe. Ana barbaaddadhaa jiraadhaas jedhe. Ana barbaaddadhaa jiraadhaa maa duutuu jedhe. Abbaa kootii wajjiniin bar tokko sanbata guddaa waaree booddee magaalaa guddittii Wallaggaa Naqqamtee keessatti waldaa kiristiyaanaa bakki jaamaa jirtu kan Makkaana Yesuus hin ijaaramne yeroo sana lafa isaa ilaaluu dhaqna turre. Abbaan koo hoogganaa waldaa kiristiyaanaa Naqqamtee jaarsolii keessa ture. Waaree booddee dhaqnee achitti ilaallaa jaarsoliin achi keessa jiran tokko namni tokko maqaa isaanii nan irraanfadhee nama diimaa mataa moluuti lafa sana nutti agarsiisu turan. Iddoon isaa dhaaba lafa horiin adda addaa itti gurguramu ture. Mootummaan iddoo sana kenne iddoon isaa kontrovershaaliidha. Namoonni irratti waliin galle nama baay'eetu. Waldaan kiristiyaanaa gammaddeetti achitti waldaa kiristiyaanaa ijaaruuf jedhu. Keessumaa jaarsa tokko kan inni irraanfanne obbo Biraanuu kan jedhaman. Abbaa Ergamaa Akliiluu fa'aa abbaa Paaster Tamasgan Akliiluu fa'i. Abbaa Paaster Tamasgan Biraanuu Akliiluu Biraanuu namoonni kun namoota Waaqayyooti. Abbaan isaanii waldaa kiristiyaanaa Makkaana Yesuus jaarsa waldaa iddoo sana turan. Iddoo sanatti gaa waldaa kiristiyaanaa ijaaruudhaaf yeroo dhaqnu mormiitu baay'ate. Mormiin kun baay'ate namni hundumtuu hin morma. Warri morman kun immoo baay'een isaanii hin du'u. Eecha du'aatiin immoo rukutamu waan isaan beeknu. Booddee jaarsolii isaanii keessaa namni tokko warra morman kanaan maali jara namaa dhumtu jedhe. Maa duutanii dhumtu Waaqayyo wajjin wal loltanii. Yoo Waaqayyo wajjin walii galtanii hin jiraattu nuu dhiisaa dubbii kana jedhe. Jarris hin dhiisan waldaan kiristiyaanaas hin ijaaramte jarris hin jiraatan dhaloonni sana booddee jirus hin jiraate. Warri Waaqayyoon barbaaddatanii argatan hin jiraatu. Burqaan jireenya keenya, burqaan jiraachuu keenya, wabiin jiraachuu keenya tokkummaa mootummoota addunyaa miti. Wabiin jireenya keenya mootummaa Ameerikaas miti. Wabiin jiraachuu keenya mootummaa Itoophiyaas miti. Wabiin jireenya jiraachuu keenya mootummoota addunyaa kana aanga'ootaaf gurguddoota miti. Jireenyatti kan nama jiraachisu Waaqayyo. Jireenya namaa kan namaa kennu Waaqayyo. Jireenyi nuyi jiraannu kan Waaqayyooti. Kanaaf egaa yoo na barbaaddattan jedha. Kottaa na barbaaddadhaa. Ana barbaaddadhaa jiraadhaas jedha. Lakkoofsa 14 irrattis isin akka jiraattanitti wanta gaarii barbaaddadhaa malee wanta hamaa gochuu hin barbaaddatinaa. Yoos akkuma isin jettan hin ta'a. Waaqayyo gooftaan maccaas dhuguma isinii wajjiniin hin jiraata jedha. Waaqayyoon barbaaddadhaa jedha. Gara xumuraattan fida ergaa kwarra. Haaleluyyaa. Baay'ee akkasin barataa jirtan abdii kooti. Ergaan kun ergaa jabaa, ergaan Amoos ergaa cimaa, ergaa ulfaataa, garuu ergaa bilisummaati. Amoosiin sabni sun maal godhe? Amoos atis ergaan kees fudhuutii nurraa badittiin jedhan. Gaddisiisaadha. Waaqayyoon isin barbaaddan, Waaqayyoon isin waaqeffannu, Waaqa tolfamaa gurguddaa Beetelitti Gelgelaatti ijaarranneerra. Hormaataaf asheeraa qabna. Waraanaaf aanaatiin qabna. Dinagdee keenya guddifachuudhaaf Ba'aaliin qabna. Ba'aal ikoonomii isaanii kontirool godhaaf. Anaat
militarii fi siyaasa isaanii kontrool godhaaf. Asheeraan maatiif hormaata isaanii kontrool godhaaf. Waaqota qabna nuyi. Edoomii finneerra, Gaazaadhaa finneerra, Edoomiyaasii finneerra, Eedanii finneerra, Mo'aabii finneerra, Amoonii finneerra, Misirii finneerra. Nuyi waaqota qabnaa. Amoos ergaa keessa, hafuura keessa, dhaamsa keessa, lallaba keessa, mul'ata keessa fudhuutii deemi nurraatti hin jedhan. Egaa hin oolee hin bulee waggaa waggaatti dabalamee bara 722tti eeboosaa, fardasaa, kopheesaa foo'atee, filatee, humnasaa hidhatee, guuttatee afaanii funyaaniin abidda tufaa dhufe macci Asur lafa kanarraa xaragee isaan balleesse warra hafan harkaaf miilla sibiilaan hidhee funyaan waxxaree hidhee akka garbichaatti hiriirse fuudhee qajeele gabrummaatti. Fuudhee qajeele gabrummaatti. Saba Waaqayyoo Waaqayyoof gadaa jennu, Waaqayyoon haa barbaaddannu, Waaqayyoon haa sodaannu, Waaqayyoof haa jiraannu, qalbii haa jijjiirrannu. Of tuulummaarraa, sodaarraa, amantii dhabuurraa, Waaqayyoon tuffachuurraa, abdii kutachuurraa, Waaqayyoon ofirraa dhiibuurraa, eebba Waaqayyoo ofirraa dhiibuurraa gara Waaqayyootti. Yommuu Waaqayyootti iyyinu inni nu gargaara, inni nu wajjiniin dhaabata. Gaafa kana godhu akkas jedhe. Egaa barri dhufee, rakkinni dhufee, rakkinni dhufuu isaa hin dubbatee akkas jedhe Amoos. Erga isin diddanii Waaqayyo mul'ata natti agarsiisa jedhe. Mul'anni inni jalqabaa jedhe. Hoomaa hawwaannisaa yookiin quruphisaatu dhufaa jira jedhe. Isuma kaleessa Hoosee arge. Dacha'ee dhufaa jira jedhe. Lafa kana daaraa godhee deema jedhe. Irra qubannaan hin nyaata, baalan dhiisu, mukan dhiisu, ijan dhiisu, abaaboon dhiisu, hiddan dhiisu, hundeen dhiisu. Lafa kana daaraa godhee nyaata. Afaan isaa akka magaazii qorqaa. Hin caccabsa, hin daaka, hin nyaata. Isatu isinitti dhufe jedhe. Lammaffaa abidda yeroo waaqarraa garroobuun arga jedha, mul'ata arga. Hin gubata biyyi keessan. Hin gubata qabeenyi keessan, hin gubata manni keessan, hin gubata uffanni keessan, hin gubata lafni keessan ittiin jedhe. Sadaffaa immoo kanan argu. Ija mukaa bishaatee asii gadi cafaqamuun arga. Cafaqamuu keessanii, cunqurfamuu keessantu dhufaa jira. Mul'ata kana sadan erga itti mee booddee garuudha. Achi keessatti ijoollee Yaaqoob keessaa warra na sodaatan, warra na amanatan, warra na barbaaddatan hambaammoo nan hambifadha jedha. Waan tokkoon sitti mana dhaga'e obboleessa koo, obboleettii koo. Har'a maaliif wangeela dhaga'aa jirta beektaa? Raajii an dubbataa jiru, ergaan dubbataa jiru kun maaliif gara kee dhufe beektaa? Hambaadhaati. Carraa sii kenne Waaqayyotu. Harka sirra qabuu barbaade, si jaallachuu barbaade, si oolfachuu barbaade, si dibachuu barbaade, si kaafachuu barbaade, si gargaarrachuu barbaade. Erra bagalada bashakra labada namasya. Raajiidhaa fudhadhu. Wallaggarraa kan boossu, Ilubaaborirraa, Jimmarraa, Shawarraa kan boossu, Wallorraa, Matakkalirraa, Raayyaarraa kan boossu, Amborraa kan boossu, Gibeerraa kan boossu, Harargeerraa kan boossu, Haroomayaarraa kan boossu, Jijjigaarraa kan boo'aa jirtu, Arsiif Baalirraa kan boossu, Kamiseerraa kan boossu, guutummaa Itoophiyaarraa kan boossu, Gondar Gojjabirraa, Tigraayirraa kan boossu, Somaaleef Affaar, Beenishaangul Gumuz, Gambeelarraa kan boossu, biyyoota ollaa keessaa kan boo'aa jirtu, balbala cufattee biyya Arabaa keessaa kan boossu, an abdiin qabu nan gatame, natti faradame, nan bade kan jettu, refuujii kaampii keessaa kan boossu, mana hidhaa keessaa kan boossu, Ameerikaaf Awurooppaatti abdii kutattee garaan si gubatee, miirri si ciincee, sammuun si cabee, boquun si yaadda'ee, qaana'eeraan salphadheera, kufneerra jettee kan abdii kutatte akkasiin jedha Waaqayyo. Aan hortee mana Yaaqoob buqqiseen balleessu, hambaan hambifadheedha.
hambaan sun si'i. Hambaan sun si'i na dhaga'i. Hambaan sun anaaf si'i na dhaga'i. Waaqayyo anaaf sirratti akeeka kan biraa qaba. Anaaf sirratti akeeka kan biraa qaba. Kanaaf soomaa jirraa guyyaa 40 halkan 40. Garaa keenya fuula keenya yaada keenya gara waaqayyootti deeffanne. Ani isin hin gatu nuun jedha. Egaa isa kana isa dhumaa ergaa isaa isa dhumaa maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u macaafa Amoos boqonnaa 9 irratti tarreedhaan itti hima. Waan gurguddaa akeeka gurguddaa itti dubbata. Akeeka isa guddaa isa jalqabaa isheen dafee dafee isinitti hima. Pilaanii qaba waaqayyo. God has a plan. Waaqayyo pilaanii qaba, maqaan isaa haa eebbifamu. Pilaanii waaqayyoon isinitti hima. Maa inni karoorri waaqayyo anaaf qabu jettanii warri gaafattan karoora waaqayyo tuqaa 5 kan qabu qaba sirratti. Raajiidha har'a galgala. Receive this prophecy. Raajii kana fudhadhu. Waaqayyo sirratti akeeka gurguddaa 5 qaba. Tokkoffaa ammas waaqayyo gooftaan jedha. Iddoo aarsaa gararraa utuu dhaabatuun mul'ataan argeedha. Iddoo aarsaa isa kam? Isa Beetel jiru. Maalan godha jedha. An manicha guutummaatti akka raafamutti mataa utubaasaa rukuti. Mataa hunduma isaa irratti caccabsi. Warra kanarraa hafanis billaadhaan nan ajjeesa. Maal jedha? Isa waaqa tolfamaa sirratti ijaare spiritual dominion olaantummaa afuuraa sirratti qabate dukkana keessa limixii keessa si galchee abdii kutannaadhaan si qabate dudda kee kan dha'e mogolee kee kan qabate jireenya keef miira kee to'annaa isaa jala isa gashe aan nan dhaa jedha. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Gammadi! Gammadi! Bilisummaa foonii dura bilisummaa afuuraa dursa. Jalqaba waaqa isaaniin Beetel irratti dha'a. Ba'aalii nan diiga, Asheeraa nan buqqisa, anaatiin nan caccabsa. Waaqa tolfamaa isaanii nan diiga jedha Waaqayyo. Nan diiga. Hojii seexanaa nan diiga. Hojii jawwee nan diiga. Hojii bofaa nan diiga. Hojii Lucifer nan diiga. Hojii waaqa tolfamaa nan diiga. Mandheesaa teessoo isaa nan galagalcha jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Inni lammaffaa ergan isa diigee booddeedha. Eenyummaa koon isinitti agarsiisa. Ani waa'ee koo inni eenyu jettanii yoo hin gaafattu ta'e Waaqayyo gooftaan maccaa harka isaatiin laficha hin tuqa. Lafichi hin raafama. Warri isarra jiraatanis hin boo'u. Guutummaan biyyichaa akkuma laga Abbayyaa ol hin ka'a. Akka laga Abbayyaa isa Gibxi keessatti yaa'utti gad hin gala. Waaqayyo gooftaan mana isaa isa gararraa bantiiwwan waaqaa keessatti ni ijaare. Bantiiwwan waaqaa isa naannoos lafa gararraa hin dhaabe. Inni bishaan galaanaa hin waame. Irrattis lafatti lolaase. Maqaan isaa Waaqayyodha. Waaqni kee maal jechaa jira? An waan hundumaa gararraadha. Waan hundumaan si sirreessaadha. Galaanas, lafas, qabeenyas. I will rearrange, I will reorganize. Harka koo jira jechuu isaati. Warri Ameerikaa bar tokko mootummaa Iraaq naasisuudhaaf mootummaa Sadaam Huseen Kuwait irra ta'anii misaayiliidhaan beedruumii Sadaam Huseen Bagdaad irratti rukutan. Beedruumii isaa lafa inni ciisu. Maali ergaansaa jennaan jireenyi kee nurka jira jechuu keenya. Daangaa kee keessan jirru yoo ta'eyyuu Bagdaad keessan jirru yoo ta'eyyuu Tikriit keessan jirru yoo ta'eyyuu lafa dhaloota keeti lafa raftu ati lafa ciisicha kee beedruumii kee daaraa goone sitti agarsiisna jireenyi kee nurka jira jechuu keenya. Waaqayyo maal jechaa jira? Hin yaadda'inaa wanti hundumtuu to'annaa koo jala jira. Teessoon koo waaqarraa lafti ejjennaa miilla kootiiti. Waan atarra boosu gaara jette. Maatii kootti dhufe ijoollee kootti dhufe nan rakkadhe bar dhufu maalan ta'a maalan nyaadha maalan hojjedha eessattan gala eessaanan ba'a. Eewu na gargaara eewu na deeggara eewu na geggeessa eewu kana naa godha eewu sana naa godha etteessa yaaddoftu yaaddeen harka koo jira galaanan dhangalaasa abbayyaan natu yaasa sana natu godha harka koo jira siin jedha.
Plan number 1 waaqa tolfamaan naannoo keetii diiga. Afuuraan warra dominate si godhanii depress kan si godhu, kan si yaaddeessu, kan sitti duukkaneessu, kan qalbii kee hatu, kan afuura kee mooqsu, kan lafa kee irratti dhiiga dhangalaasu, kan jireenya kee burjaajessu. Barabaraan hiyyuma, barabaraan gidiraa, barabaraan gabrummaa, barabaraan hidhaa, barabaraan hiraara, barabaroor jeequmsa, barabaraan boo'icha kan fidu hundee afuuraa waaqa tolfamaa teessoosaa dhayi galagasheedha. Raamba laba gala laba shandara laba dhiya. Maqaa Iyeesus Kiristoos lafa jala dhokattanii, qilleensa irra dhokattanii, manneen namootaa keessa dhokattanii, utubaa fakkaattanii, aadaa fakkaattanii, amantaa fakkaattanii, kaabbaa uffattanii, meeshaa adda addaa baattanii, lafa keenya irratti abaarsa kan ooftan, moora kan dubbattan, xuraa'ummaa kan babal'iftan, sirba kan babal'iftan, machii kan babal'iftan, maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin gaggalagali. Gaggalagali lafa keenya irraa. Jibba of tuulummaa, xibaara kan fiddan, boo'icha tuffii ilmoo namaa irratti kan dubbattan, galagali maqaa Yesuus Kiristoosiin. Buqqa'ee hafuura nana. Diina wangeelaa akka wangeelli hin lallabamne, akka wangeelli hin amanamne, akka wangeelli hin jiraatamne kan gootan buqqaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Mana keessan hafuuraan bilisa baasaa. Qe'ee keessan, naannoo keessan hafuuraan bilisa baasaa. Dhaa qilleensarraa. Waaqayyo I am in control jedha. Kan biraa firdii walakkaatti oolchuudhaaf si wajjiniin nan jira. Inni dhumaa garuu baay'ee kan na dinqisiisu. Yeroo hundumaa ergamoonni hundumtuu kana jedhu. Boqonnaa 9:11-12. Ammas Waaqayyo gooftaan akkas jedha. Gaaf tokko immoo manni Daawit inni jigee ol ka'ee akka dhaabatu nan godha. Keenyan mana isaa isa dhugaas nan deebisa. Isa hurraa'es wal nan qabachiisa. Akka isa duraattis deebisee nan ijaaraadha. Barri dhufu bara deebi'anii ijaaramuuti. Jireenyi keenya in ijaarama, amantiin keenya, afurri keenya, qalbiin keenya, miirri keenya, ulfinni keenya, kabajni keenya, maqaan keenya, seenaan keenya deebisee in ijaara. Eenyutu ijaara? Ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos. Ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos isa bara Onismoos nasiibii kaasee lafa keenya irratti lallabame. Manni isaa hin ijaarama. Waaqayyo qalbii keenya itti nu haa deebisu. Gaafa manni Waaqayyoo ijaaramu, gaafa Yesuus Kiristoos iddoo ulfinaa qabatu jireenya keenya keessatti, maaltu ta'aa jettanii warra na gaafattanii fi akka jedha lakkoofsa 13 jalqabe. Waaqayyo kunoo barri tokkon dhufaa, kana dubbiseen raawwadha. Na dhagaa, Waaqayyo kunoo barri tokkon dhufaa, bara sanas utuu namni sanyii facaasu, booddee isaatiin immoo inni tokko haamaatti hin ka'a. Facaasaa hin haamaa, lafa keessanan eebbisa. Agriculturii, dinagdee, ikonomii keessanan eebbisa. Haalleluuyaa. Akkasumas utuu inni tokko ija waynii cuunfuu, inni kaan dhaabuuf lafa babbaqassuutti hin ka'a. Inni kaan hin cuunfa, inni kaan hin dhaaba. Haalleluuyaa. Tulloonni cuunfaa waynii isa haaraa hin coccobsuudha. Tulluurraa dhangalaa'edha. Gaaronni hundinuus hin filfiluudha. Hin fiiluudha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Saba koo Israa'eliin gara gaaraatti nan deebisa. Isaan mandaroota diigaman deebisanii ijaaranii keessa jiraatuudha. Reconstruction deebisanii ijaaruudha. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. Iddoo dhaaba waynii hin qopheeffatu, daadhii waynichaas hin dhugu, lafa muka ija hin kennu, lafa muka ija kennu dhaabbatan hin qabaatu, ija isaas hin nyaatu. Biyyi isaanii isaan irratti hin eebbifama. Biyyi ani isaaniif kennes keessa deebi'anii hin boqotu. Namni deebi'ee isaan buqqisus hin jiraatu. Inni kana dubbate immoo Waaqayyo gooftaa keetiidha. Kanuma ergaan kun. Gammadi sakanaa haguuggadhuuti irra rafi. Kan kooti jedhii fudhadhu. Lafa keenan eebbisa. Tokko gaafa hojjettu kan biraan itti dabarsa. Tokko gaafa qottu haamaan itti gadhiisa. Gaafa tokko cuunfitu kan biraan immoo hin dhaaba. Gaaronni kee waynii hin coccobsu. Gaaronni kee bishaaniin hin fiilu. Waan gurguddaadhaan si eebbisa. Jireenya keenan eebbisa.
biyya keen deebisee sii kenna, isa diigamen deebisee sii ijaara, achi keessa hin jirta, deebi'ee kan si buqqisu hin jiru. Kana booddee kan kana dubbate Waaqayyo gooftaa keetiidha. Maal barbaanna kana caalaa? Abdiin Waaqayyo kana, karoorri Waaqayyo nurratti qabu kana. Karoorri kun akka raawwatamuuf garuu akkas jedha, kottaa ana barbaaddadhaa, gara kootti deebi'aa. Tuffii namaa, arrabsoo namaa, jibba namaa, weennoo, hama, jal'ina, tuffii, ceephoo, jal'ina, hinaaffaa irraa deebi'aa. Keessa keessan qulqulleessaa, garaa keessan qajeelchaa, garraamii wangeela amanu ta'aa. Waaqayyotti of kennaa, Waaqayyotti of dhiisaa. Waan Waaqayyo jireenya keessan keessatti hojjetu immoo taa'aati ilaalaa. Rima galabadina mashakla dona masya. I believe I receive. Nana manas nam fudhas ergaan kun kan kooti warri jettan bakka jirtanitti yeroo kana Waaqayyo wajjiniin walii gala. Ergaan kun kan kooti. An Waaqayyo wajjiniin nan araarama. An Waaqayyotti nan deebi'a. Ergaan kun kan kooti yoo jettan. Soomii guyyaa 40 halkan 40 keessa jirra. Har'a guyyaa 19ffaadha. Bor guyyaa 20ffaadha. Humnaan Waaqayyo nu wajjiniin jira. Humna dabalaa jira Waaqayyo. Irda lama sikardola. Humna dabalaa jira. Dibata dabalaa jira. Mul'ata dabalaa jira. Jireenya dabalaa jira. Aangoo dabalaa jira. Shir galabaduna mandelele bosha. Natti mul'ata. Teessoon Lucifer gaggalagalaa jira. Remaldelele bosh. Ila akkasitti raase. Utubaasaa dha'ee jedha. Utubaasaa dha'ee. Faawundeeshinii isaa dha'ee jedha Waaqayyo. Ulfinni siif haa ta'u Yesus. Maqaan kee ololaa jedhu. Sagalee kanaa waan nu eebbifteef galatoomi. Eebba kana waan nurratti dhangalaafteefis galanni siif haa ta'u. Egaa bakka jirtanitti ergaa kana walii daddabarsaa. Waaqayyoon ergaa kanaan galateeffadhaa. Eessa akkan ture iyyuu hin beeku. Stuudiyoo kana Waaqayyo afuraan guuteera. Gloorii Waaqayyootu stuudiyoo kana keessa jira. Akkamittiin akkan tajaajilee fixe hin beeku har'a. Ergaan Waaqayyo karaa Amoos dhufe. Lafee koo keessa akka abiddaana guba jedhe Ermiyaas. Akkuma kana na keessa darbaa ture. Reefuun stuudiyoo keessa jiraachuu kooyyuu arga. Waaqayyo waan guddaa hojjetaa jira. Sagalee kana walii daddabarsaa. Facebookii kana share gochuu, like gochuu, follow gochuu hin dagatinaa. Keessumaa immoo YouTube keenya subscribe gochuu hin dagatinaa. Akka kanaan waltajjii wangeelaa broadcasting systemii digital isaa cimaa ijaaruu barbaanna. Gooftaan koo Yesus Kristos bakka jirtanitti isin haa eebbisu, isinii wajjiniin haa ta'u. Nagaan Waaqayyootiin naaf jiraadhaa, naaf eebbifamaa, nagaadhaan naaf bubbulaa. Maqaa Gooftaa Yesus Kristosiin. Ameen. Hallelujah.